Aayata 3 isiin suurawwan Makka keeysatti nabiyyi keenya irratti alayhi salaatu wassalaam buufamterraayi. Nama tokko tokkootu isiin madaniidha jaa malee isiin makkumatti buute jaan, akka Abdullah bin Abbaas irraa dhufetti jedhan. Akkana jedhe Rabbiin: Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Walcasr, yeroon kakadhe jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Rabbiin waan fedheen kakate. Uumaa isaa tanarraa waan mootii taheef, waan dandahaa taheef, waan beekaa taheef, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaatu nu gaafata malee namni isa gaafatu waan hin jirreef, waan fedheen kakatu dandaha, waan tana hunda beeku jechu. Laakiin ilmi namaa Rabbiin malee waan biraa takkaanillee kakachuu hin qabu. Namni nuti kan nuti gabbarru Rabbii tokkicha, ka ibaadaa haqa godhee haqa godhatee Rabbii tokkicha waan taheef, ammallee anuma qofa gabbaraa je'ee waan nu ajajee Qur'aana keessatti nuu himeef, nuu ibseef, isuma qofaan kakanna jechu. Akkama nabiyyi keenya irraa dhufetti, hin kakatinaa, abboolee teessaniinillee hin kakatinaa, wahuma takkaanillee hin kakatinaa je Rabbii gaditti, Rabbii tokkichaan malee. Maaliif? Wanni irratti kakatan tuni waan san jabeeysuudhaaf, waan san guddisuuf, akkaan kabajuuf. Wanni namni muslimaa akkaan guddisu, akkaan kabaju, isa bira jaalatamaa Rabbii keenya, Rabbii tokkicha. Namni Rabbiin oguu maqaa Rabbiitiin waan takka si kadhate, takkaahuu waan takka dhugoomsuudhaaf, waan san jabeeysuudhaaf, waan san mirkaneeysuudhaaf wallaahi je'ee maqaa Rabbiitiin kakate, atilleen dhugoomsu qabda. Innilleen maqaa Rabbii tana guddisee eega kakate, kijibaan, dharaan kakachuu hin qabu. Haquma irratti maqaa Rabbii kana guddisuudhaan kakachuu qaba jedhan. Rabbiin gaa washamsi je'ee, wallayli je'ee, walfajri je'ee, wassamaa'i je'ee, Rabbiin waa hedduudhaan kakatee jira Qur'aana keessatti. Gaa waan fedheen kakachuu Rabbiin haqa qaba Rabbiin. طيب، والعصر, yeroon kakadhe jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Amma gaa wanni Rabbii yeroodhaan kakateef, halkan tahuus, guyyaa tahuus, za'aa takka tahuus, sokondii takkallee maan taane, amata tahuus, Rabbii waluma qabee yeroodhaan kakate. Namni gariin asriin tuni gartee yeroo zuhrii irraa ilaa hanga maghribaa taateen asrii jedhanii jedhan. Yeroon tuni yeroo nama biratti jaalatamtuuti. Wayii keessa namni barbaaddata, keessaa warri waa daldalu faani takkaa'u yeroo tana faadha namni gattaa'ee waan adda addaa keessatti shaagalamaa. Tanaaf akka namni irraa hin shaagalamneefillee jedhan. Namni gariin wal asr jechuun kun galgala jedhan, takkaa ganamallee jedhan. Waa hedduu dubbatan ummanni warri mufassirtoota. Laakiin irra caalaan wanni ummanni culamaa'ii hedduun irra caalchisanii waluma qabanii yeroodha jedhan. Ummanni gariin inumaa salaata asriituu jedhan. Rabbiin gaa حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين waan Rabbiin je'eef, salaata wusxaa, salaata asrii kanaa Rabbi biratti illee jabaadha warri je'eni jira. Walumaa galatti Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa yeroodhaan kakate. Yeroon sun halkan tahuu, guyyaa taatu, ammata taatu, hammuma fedhe haa taatu. Duuba ahammiyyaa yerootiif Rabbiin kakateen jedhan. Waan yeroon tun jabduu taateef. Arabni yeroon akka sayfiiti, yoo ati isin murin si murti jedhan. Akkana jechuun yeroo tana yoo ati saammatte malee, Yeroo tana yoo ati saammatte malee yeroon tun si murti. Nama meeqaatu addunyaa tanarratti dalagaa osoo dalaguu, duniyaa tana osoo daldalaan olii gad deemuu, taphaan, koflaan, cibaadaa rabbii dagatee umriin isaa dhumtee halaakamee irraanfatee if irraanfatee yeroo meeqa bilaashi gubu meeqaa jira. Yeroon tun qaaliidha. Yoo rabbi sii mijjeessee yeroo tana keessatti aakhira leeylii faa kaatee rabbii kee kadhattee rabbiin du'aa isirraa qeebale daqiiqaa 10 waan hin geenyeen addunyaa akhiraa milkoottee jannata seentaa beek. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam kiyyee إن الله تبارك وتعالى ينزل إلى سماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر فيقول من يدعوني فأستجيب له، من يستغفرني فأغفر له، وذلك كل ليلة النبي عليه الصلاة والسلام. حديث عن خيرة ربين آخرها الكني قبويتي يرو هقا هلكن كان بكس هديب بابني وني بكس تكاب ومرت يفتو تورا هلكن را ساعات انتين را إلى هنگا سبي تيجو هنگا فجرين بوت إنيون نخدتا خنين وإن نخدت خنوف إنيو أرارما نرى بربادة خنين أرارموف يرون سن ساعة غرتي إجابات يرون نمني رف يرون نمني خان ifkuban qabne yeroon sun amma fakkeenyaaf yoo yeroo san rabbi si laaffise yeroon sun yeroo caaltu guyyaa jumaa asriirraa eegallee hamma aduun seentutti yeroo jabdu adaanni gu adaaname maghribaa fi adaanni gu adaaname adaanaa fi iqaamaa jidduun yeroo jabdu nabiyyiin keenya addu'aa beena al-adaaneen laa turaddu adaana lamaan san jidduu yoo rabbi kadhatte mawxina ijaabaati. Kanaafuu yeroon xiqqoon qabdu yeroon tun waan jabduu taateef rabbiin yeroodhaan kakatee jedhan. طيب والعصر yeroon kakadhe inna al-insaana ilmi namaa kun hundinuu namni cuftinuu lafii khusrin hongoo keessatti jira. Namni uumamee jiru kun ka duniyaa tana keessa olii gad fiigu خايف قبان قبنه هونغو خيس الجريان قرين مفسر توتا مال جان إن الإنسان أنكر أستي كافر اللي جان نمني كافرا هندنو هونغو خيس الجرا إرنا خيس الجريان إلا الذين آمنوا وربتي آمن ملي جاني أكنت اللي فسرا لكن أمو جان ألين استغراقية وان تاتيف ilmi namaa hundinuu hongoo keessa jira jaan waluma qabne. Ilmi namaa cuftinuu hawaa daldala keessa jiruu fi waa ka olii gad deemuu fi xiqqaa fi guddaanis hundi isaaniitu hongoo keessa jira jaan. Eenyu malee illa alladhiina aamanuu warra rabbitti amanee rabbi dhugoomse malee qalbii isaaniitiin tawxiida rububiyyaa, tawxiida uluhiyyaa, tawxiidul asmaa'i wassifaat, arkaana iimaanaa jahan waan rabbiin nabi Muhammad rabbuuse kana dhugoomsanii qabatanii jala yaa'anii dhugoomsan. Jannanni haqa, ibiddi haqa, siraanni haqa janii gartee waan rabbiin dubbate ghaybitti siraa jiru kana guutuu qalbii isaaniitiin dhugoomsan malee warri kun hongoo keessa jira jedhe. Wa'amilu saalihaati ammallee qalbiin dhugoomsuu miti hujiidhaanillee katoltuu dalagan. Namni qalbii qofaan dhugoomsuun amantee yaqiina qalbii teetiin godhuu qoftiin hin gahu. Qalbii teetiin beeytee dhugoomsitee qaama keetiin gochaan argamsiisu itti dalagu. Shahaadaa hangam feete qabattee afaan zikrii hammam feete gootee yoo salaatuu baatte yoo hajjiin sirra wajjabde godhuu dandeessee godhuu baatte toltuun nama ajajjii hamtuuraa nama dhorguu baatte waan sirraa barbaadamu godhuu yoo baatte Gochaan Rabbiin nurraa barbaade hongoo keessa jirta ammallee beeki. Al-iimaanu qawlu wa camal. طيب آية وعملوا الصالحات خطلتو دلقي ملي تلتون تنتو هدو رقا. وتواصوا بالحق والرحق ولدام ملي تيتي يوغا ربي قلته رقوم ستي والربين رقوم ساجئ رقوم ستي متى خيتي في اللي تلتو قود ليدي أبليين كتيامو قبده obboleeyyan kee barsiisuu qabda. Rabbiin akkana nuun jee, akkana dalagaa jee, akkana immoo hin dalaginaa jee jettee obboleeyyan kee gama khayrii yaamuu qabda jechuudha. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilma'ruuf wa tanhawna 'anil munkar akkana jee Rabbiin. La ta'muruna bilma'ruuf wa la tanhawunna 'anil munkar. خيري والأججا حمتورا والدورغا والقبا قبادا دعوة ولبها ربي سبحانه وتعالى قبا خيري والياما. ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. متاخيا في صلاة خان نقول انجرت وبلينك هم ربي سلافست وان إرنا إسان قبن قوتو في قبده waan isaa wallaalan barsiisuu qabda. Ka dogoggora irra jiru diin irraa fagaate gama khayrii yaamuu qabda jechuudha. Watawaasaw bilhaqqi warra haqa walii dhaamee watawaasaw bisabri warra obsa walii dhaame malee. Duuba gaa Imaam Shaaficiin akki jee jedhan law maa anzala Allahu hujjatan calaa khalqihi illaa haadhihi suura lakafathum jee. Suuraan tuni gabaabina qabaachuu wajjin jechuun gabaabduu ta'uu wajjin aayata sadi qofa, laakiin waan Rabbiin ummata kana uumeef hundaaf keessaa qabdi. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa aayata sadeen tana keessatti namni xiinxalee gallallaale waa hedduu irraa barata. Tokkoffaa tawxiida Rabbii tokkicha qofaan kakachu. Lammaffaa namni addunyaa irra jiru kun hundinuu daguu keessa jira, halaaka keessa jira. Caammi dubbate keessaa baase Rabbiin warra Rabbi dhugoomsee toltuu dalagee toltuu wal yaamee obsa walii dhaame malee jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Duuba obsi kun sadii jedhan. Badii adda addaa irraa lubbuu teetana qabdee dhoorguudha jedhan. Lubbuu teetana obsitee qabdee dhoorgita. Farshoo dhuguu feeti, maallaqa haraam nyaachuu feeti, nama kijibuu feeti, yeroo qabbanaa salaata faa lakkisuu feeti. Waa hedduu jira. Duuba ati gaa macsiyaa Rabbii tanarraa dhoorgita lubbuu tee. Sabriin tokkoffaan tana macsiyaa Rabbii irraa fageessu lubbuu tee obsitee qabdee. Sabriin lammaffaadhaa as-sabru calaa xaa'atillaah. Xaa'aa Rabbii irratti obsuudha. Ibaadaan tun hundinuu obsa barbaaddi. Maallaqa kana oguu yeroon zakaa geesse lubbuun tee kannuu hin feetu. Osuma lubbuun tun hin feene dirqii kannite. Salaatuma kana yeroo feetetti yeroo adaanan kana akka feetetti salaatu lubbuun tun hin feetu. Irra dhoorgite. Qur'aana kana bantee qara'uun feetu. Dirqummaan lubbuu tee tana qabdee ibaadaa Rabbii tana jajjabeessite Rabbiin. Warra khayrii kana keessa dhayxee gurubii adda addaa keessa qara'uu lubbuun hin feetu. Yoo Rabbiin si laaffisee si yaalachiise malee tana hunda irra dhoorgite lubbuu ta'e jechuudha. Ammallee obsi sadaffaadhaa as-sabru calaa aqdaarillaahi. Waan Rabbiin si katabe waan Rabbiin si fide irratti obsuudha. Miskiinuma raatu sirraa achi deemuu dide numa dalaydaa maalanii bakka tana seenaan agartu. Yaa Rabbi alhamdulillah jettee hooma Rabbiin sii kenne amanfattee obsita. Rabbiin osoo deemtuu si kuffisee faa miila sirraa mura. Alhamdulillah ija si dhoorgata. Alhamdulillah namaati jaalattu sirraa fuuta sirraa fudhata Rabbiin. Alhamdulillah khayrii jettee tana hundaahuu Waan Rabbiin si katabe tana hundaahu obsitaa jedhan. Duuba akkasi gaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kana hundarra taate obsinaan gartee gaa innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bighayri hisaab jedhe Rabbiin. Duuba tuni gaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa warra suuraa tana dalagurraa nu haa godhu. Suuraan itti aantu suuratu Takaasur. Suuraa Takaasur jedhamti. Suuraa Takaasur jechuun suuraa heddummeeffannaa jechuudha. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. أكنجي ربي سبحانه وتعالى ألهاكم إسن شاغله إسن هيوسه تكاهو إبادة ربي رابود إسن آنسه التكاثر هدومي فنان ilmaan heddummeeyfachuun ilmaan hortanii heddummeeyfachuun ibaadaarra isin shaagalte. Addunyaa carraaqanna jettanii daldalaan loon horsiisuudhaan ibaadaa Rabbii irraa shaagalamtan. Akkana jee Rabbiin alhaakum isin shaagale attakaasuru heddummeeyfannaan duniyaa tana keessatti. Wanni irraa heddummeeffatan namni gaa duniyaa tanarratti haadha warraa fuudhuu ilmaan horanii guddisuu addunyaa tana olii gad deemanii carraaqu. Namni jaalalti addunyaa tun lafee seente ilmaanumaa fi warra olii gad oofuu qoftiin lafee seente waan biraa ka quban qabne san baana. Ammoo yoo Rabbiin si laaffisee ibaadaadhaas Rabbiin si laaffise akkasumatti ilmaanillee si kannee dummeesse Rabbiin waan gaariidha. Nicma almaalu saalixu lirrajuli saalixi. Horiin gaariin way waa gaariidha nama gaariidhaafi je. Halaal irraa carraaqataa halaal keessa kannata. Isii osoo olii gad naanneessuullee ibaadaa Rabbii irraa hin fagaatu jechuudha. Ammas ijoollee yoo Rabbiin sii kannee akkasuma carraaqattee haqa Rabbiitillee beektee ijoollee tana diinirra guddifatte waan gaarii. Laakiin ammoo ta Rabbiin asitti nafyii godhee bakka tanatti Rabbiin gartee arrabsee warruma addunyaa qofa keessa wal dhaadatuun jira. Loon kiyya loon kuma gee gaalli kiyya kuma gee hangana gee bar namni hanga kiyya qabu hin jiru ilmaan hammanaan qaba warra hanganaan qaba jettee hoggaa nama dhaadattu. Irra hedduun namaa tanaa walit dhaadata. Gosaa heddummina faa walit dhaadata. Bar nuti nama hanganaa qabna. Dhugaa jettee namni ilmi namaa waan akkanaati walit dhaadata jechuudha. Laakiin yoo Rabbiin si heddummeessee khayrii si carraaqachiise waan gaarii. Ammoo tanaa walit dhaadatuun miskiinummaa wal arrabsuun gosti akkanaa jale gosti akkanaa ol aantu jettee tanaa wal diruun dhoorgaadha jechuudha. Irra hedduu namaatu addunyaa jala gore diin Rabbii irraanfata. Tanaaf akkana jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Alhaakum isin shaagale attakaasuru heddummeeffannaan horiidhaa fi ilmaanirraa. Hattaa zurtumul maqaabir hamma isin qabrii ziyaartanitti hamma duuti isin dhuftutti isiniif quban qabdan osuma addunyaa fi tana olii gad ariitaniiti duuti isin dhufti. Jedhe Rabbiin osuma naa dabarti naa dabarti jettanii eeydanii isin dabarsiti duniyaan tun. Tayyib. Kallaa lakkii akkanan tahinaa addunyaa qofa reebdanii isii qofa olii gadi oofinaa ibaadaa irrallee jajjabaadhaa ibaadatti. Kallaa takkaahuu dhagahaa sawfa ta'lamuuna gana beekuu teeysan hoggaa duuti isinit dhufte. Kallaa sawfa ta'lamuun sawfa ganaadha ta'lamuuna beekuu teeysan maal beeytan addunyaa tanaan shaagalamuun cibaadaa rabbii irraa diin irraa duniyaa tanaan shaagalamuun badii isiin qabdu sheenaa isiidhaa hogguma duuti isin dhufte beekuu teeysan jechu. Thumma ammaas eegasiihis kallaa akkanan tahinaa sawfa ta'lamuun gana beekuu teeysan ammaas hoggaa duutanii qabrii teeysan qabrii seentan hoggaa duutanii qabrii seentan beekuu teeysan sawfa ta'lamuunaan duraa hoggaa duuti isin dhufte beekuu teeysan akkam jaangaa hoggaa rabbiin akkana jee kallaa إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. Hoggaa duuti si dhufte sani harka kee gara galchite. Du'aa na dhufe mee akkamiin ta'a ibaadaa hin qabu jettee jechuudha. Tanaaf sawfa ta'lamuuna kallaa sawfa ta'lamuuna gara beekuu teessan gaafa duuti si dhufte. Thumma kallaa sawfa ta'lamuuna eegasii ammaas ganaa beekuu teessan hoggaa duutanii qabrii seentan. Tayyib. Kallaa dhagayaa takkaahuu akkanan tahinaa harfii radciiti. Law ta'lamuuna bar osoo beeytanii cilma lyaqiin beekomsa dhugaa beekomsa qalbii osoo beeytanii addunyaa tanarraa aakhiraan addunyaa tanaan aakhiraarraa shaagalamuun tun khasaaran nama geeysiti. Diin rabbii irraa fagaatuun diin rabbii lakkisuun tun hamtuu guddoon nu geeysitii osoo beeytanii addunyaa tana jalan gortan jechu. طيب كلا لكي لو تعلمون osoo beeytanii rakkoo addunyaa tanaa walit dhaadatuun qabdu rakkoo duniyaa tana jala goranii aakhiraa lakkisuun qabdu osoo beeytanii cilma lyaqiina beekomsa dhugaa osoo beeytanii akkanan taatan. Silaa duniyaa tana waan itti haajamtan qofarraa fudhattanii waan aakhiratti bu'aa isinii qaba waan aakhira isin milkeeysaa dalagattan. Latarawunna aljahiim laamattiin durarraa si qasamaadha. Wallaahi rabbi kakadhe jechuudha. Latarawunna arguuf teeysan aljahiim ibidda jahannam aakhiratti hoggaa seentan arguuf teeysan. Gaafa sani sheenaa quba if nyaachuu teeysan badii amma irra jirtan tana. Akkana jedhe Rabbiin. Latarawunna arguuf teeysan aljahiima jahannam arguuf teeysan. Hoggaa isii ummanni malaayikaan hoggaa shorroysaa hogguu fiddi. Thumma ammaas eeganaa لترونها والله إسي أرقوف تيسن إسي عين اليقين إجا غرتي رغاتين إجا رغاتين هقا فدني إسم برتي أسلي إساني إسم بر رفتي اتكالوتني تريهاتن بيخوف تيسن أرقوف تيسني إجي ربي سبحانه وتعالى. عين اليقين في علم اليقين في حق اليقين جرجان. علم اليقين وانتك بكم سشكيهن كمن بيخورا. أما فكينياف نمني tokko waan akkana jiraa jee yoo si hime namni ati dhugoomsitu amantu tokko waan san ni amantani dhugoomsite. Beekumsa beekumsa yaqiinaati ilma yaqiin jedhama. Ayna al-yaqiin jechuun hoggaa waan san ijateetiin garte duraan gurraan dhageessee amantee mire amma hoggaa ijatee tee dura dhuftee maal jedhamti? Ayna al-yaqiin jedhamti. Yoo ammoo wanni sun ammaas san daran seentee takkaa yoo makiinaa taatees ooftee takkaa waan san amma dhugaa sanirra caaltuun agarte haqqul yaqiin jedhamti. Uummanni culamaa'ee bakka sanatti fakkii godhanii namni tokko deema bareedaan qabaa jee namni ati amantu namni dhugaa tokko yoo si hime deema san ni dhugoomsita. Ilma yaqiin jedhama. Hoggaa fidanii ijatee dura kaayan ijaan deema ta'uu hogguu garte ayna al-yaqiin jedhama. Quba keetiin irraa murattee takkaa kutattee hogguu arraba keetiin dhandhamtee laalte maal jedhama? Haqqul yaqiin jedhama jedhan. Jahannam kanaas arguuf teeysan jee Rabbiin dirree qiyaamaa faa keessatti hogguu malaayikaan fidde ni argan ijaan halaalafatti. ثم لترونها عين اليقين hogguu isiin as dhihaatte. نبيين كenya عليه الصلاة والسلام يكجان ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان فينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم وينظر أيسر منه فلا يرى إلا ما قدم ويرى أمامه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه فاتقوا النار ولو بشق تمرة. ويا بروس الربين حديث برا خيست اللي أكا نبيين كن يدبتتي يؤتى بجهنم يومئذ ولها 70,000 زمام. ملائكان جهنم شنشلت التهيتيتي شر إساف الدي نبي عليه الصلاة والسلام. Haala isiin cancala 70,000 qabduun cancala tokko wajjin malaayikaa 70,000 jira. ومع كل زمام 70,000 ملك. Duuba guyyaa sanigaa guyyaa hogguu jahannam dhufee jahannama amma asirratti jahannam sodaadha rabbi sodaadha ibiddaa jira rabbiin jiru kana hoggaa halaala gartee fi hoggaa if bira gartee fi hoggaa seentee gartees hoggaasan amantee dhugoomsitaa jechuudha. Rabbiin irraa nu haa baraaru, Rabbiin irraa nu haa tiisu, Rabbiin irraa najaa nu haa baasu yaa obboleeyyan kiyya. ثم لترونها eegasii jahannam kana arguuf teeysan عين اليقين ija dhugaatiin if biratti kalutti arguuf teeysan hoggaasan badiin irra jirtan tun isinii galti. Badii irra jirra jechuudha. ثم لا تسألن eegasii ammallee guyyaa san bar gaafatamuuf teeysan. ثم لا تسألن eegasii wallaahi gaafatamuuf teeysan. يومئذ guyyaa qiyaamaa sun guyyaa jahannam fuulduree keeysanitti agartan. عن النعيم nicmaarraa gaafatamuuf teeysan. Nicmaan tun bishaanillee ja'an Ruxaba timiraallee ja'an. Ammallee nicmaan tuni ja'an nagayaa fi nicmaallee ja'an. Ammallee nagayaa fi fayyaallee ja'an. Akkasumatti nyaataa dhugaatiileedha ja'an. Hadiisa gaas keessa dhufee jira nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaami bahanii osoo deemanii Abuu Bakrii walit dhufanii osuma deemanii Umarii walit dhufanii akkasitti gaa maaltu isin baase jennaan akkana beelaa nu baase jennii ati hoo maaltu si baase jennaan nabiyyiin keenya akhrajani alladhii akhrajakumaa jeen beelumma manaa isin baafteetu anis manaa na baase koottaa wayii barbaaddannaa jedhanii osuma yaa'anii mazra'aa takka seenan ta gurbaa ansaaraa tokko akkuma seenanitti haadha warraa achi keessatti arganii gaafatan abalu eessa jira jennaan abbaan ooyiruudhaa bishaan nu barbaaduudha kute jedhaniin. Hanganumatti kunoo gurbaan ceehaa dhufee maashaa Allah akkasitti gaa rasuulli keenya alayhi salaatu wasalaam ooyiruu isaa keessa dhufuudhaaf mana isaa ziyaaruudhaaf hedduu gammadee arra anaatu akka ajaa'ibaatti gaa isin keessummeessa jedhee asheeta timiraa ooyiruu keessa jiru nakli irraa guuree bishaan bareedaa qabbanaawaa guusan waraabee dhufeen nabiyyi keenya bira kaa'ee nabiyyiin keenyaa fi Abubakrii fi Umariif Umar faan akkasitti ruxaba kanarraa nyaatanii bishaan san irra dhugan. Duuba nabiyyiin keenya akkasi aayata tana qara'e. Thumma latus'alunna yawma idhin ani na'iim jechuu akkasi qara'ee jedha nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Duuba tanaaf obboleeyyan kiyyaa rabbiin rahmata nu haa godhu. Arra ni'maa ajaa'ibaa keessa jirraa. Biyya oowwaa keessatti mukayyafa ajaa'ibaa kan mana qabbaneessu jira. Makiinaa keessa akkasitti yoo mana keessa jiraannee nyaata daqiiqaa 5tti ha godhan. Warri dura akkasitti toomaadhaa fi mooyyeen tumanii godhan. Lafa deemanii midhaan duudaa baatanii eeysaa eeysa godhan. Maasaa amma makiinaa qota. Makiinaa haama. Makiinaa tumee calleessa. Meeshaatuuf achumaa ooyiruu keessaa fe'ee mana galcha. Makiinaa daaka manatti. Makiinaa nu guuchii dhufte maasirra buusan. Duuba nyaata kana hundaahu dur rakkoo adda addaatiin dhiheeffamaa ture. Amma duuba rabbiin laaftuma nu godhe. Huccuu tana namni huccuu tana gartee 10 meeqaan qaba 20 30 qaba namni huccuu namni lakkaawaan hin beeku. Moodeelaan bita. Huccuu tana maashina miiccuu jira. Tagoggoysituu jira. Kaawyaa gootee baaftuu jira. Ati numa kaayetta qofa jechuudha. Nagayaan bobbaatee galta. Duuba rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ni'maa ajaa'ibaa keessan nu godheeti. Waa hedduu nurra qanani'ee kana keessatti nutummaan fitinaa walitti taanee wal gatuun, wal fixuun, wal hasaduudhaan fitinaa adda addaatiin balaa meeqeefitti fidaa jirra jechuudha. Ni'maa tana hundaahu rabbiin irraa nu gaafatu ta'a. Waan kana ta'eef hanguma rabbiin nu laaffise kana ibaadaa isaarra jajjabaannee rabbiin humnarraa nu gaafata, beekumsarraa nu gaafata, ni'maalee adda addaa tanurra qananeetan irraa nu gaafata jennee ibaadaa rabbii irra jabaannee shukrii isii galchinee akka guyyaa boruu gaafii duraan yaabaanu tahuun nurraa barbaachisaadha jechuudha. Tanaaf gaa duuba obboleeyyan kiyyaa rabbiin amrii jabaatti kulli nu haa laaffisu, waan nurraa fagaate nu haa dhiyeessu, waan wallaale nu haa barsiisu, rabbiin warra addunyaa akhiratti milkaa'eerraa nu haa godhu. درسين تيجي الراس رد أبتي هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خيرا أستاذ، ربي سنة الرجالة ربي بركات سنة ميزان حسن ربي سنة يعولت ورقع فيك أبدا أركا بسم بس أبو ياسر إنجران وين أبو ياسر؟ أي باكر إمام تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا أستاذ bakka khayrii irratti wal yaamuu jettan sanatti amma namaani fakkeenya ijoolluma hiriyaa kooti yoon kasgaaraa dhugu kan inni ta'e kan inni shishaa waan adda addaa dhugu kana yoo inni ta'e yoonan itti hime fakkeenyaa wanni qabrii kootti galtamu maaltu si galchaa waliin jechuuf jira dabana keenya kana. Ayyee. Waan akkanaaf akkama godhama itti himama hin dhiifama jechuutu namatti. Duuba rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa dhukkuba buusee dawaa jala buusee calimahu man calimahu wa jahilahu man jahila jedhan. Rabbiin leen akkasumatti udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana jedhe. Duuba haala itti nama yaaman beekuun yeroo itti nama yaaman beekuun akkaan barbaachisa. Usluuba akkaataa itti nama yaaman beekuun. Tokkoffaa irratti rabbiin asii wanni haqa dubbatee warra haqa walii dhaamee obsa walii dhaame wanni jiruuf da'awaa tana gaggeessitu waa hedduu si mudate. Nabiyyi keenya alayhi salaatu wassalaami warri Makkaa ji'a hundaahuu rabbiin gabbuusee adda dhodhoosee agarsiise mucjizaa adda addaa agarsiise nabiyyi keenya kijibsiisaa turan. Dhagaa sii tumsina jedhanii yaamanii xaa'ifi dhagaadhaan tumanii miila isaa hunda madeessanii lubbuudhaan baafate. Nabiyyi keenya. Duuba nuti arraan tana gartee diin kanarratti tokkoffaadhaaf lubbuma teenyaaf leenjii obsaa barachuu qabna tokkoffa. Akkaataa itti nama yaamnuu fi yeroo nama yaamnuu fi tartiiba itti nama yaamnus barachuun barbaachisa. Sadaffaa irratti nama kana hoggaa yaamnuu tokkoffaa irratti waan inni nuu deebisuus osuma beeynuu isa kana gartee akkaataa itti yaamnuu jira. Namni kun takkaa nama rahima keenyaa taha, takkaa nama nurraa fagoo taha, takkaa nama afaan keenya beeku taha, takkaa kan beene taha, takkaa aadaa keenya beeku jira, kan beene jira. Walumaa galatti ati laaltee namni kun waa zamiila kee bakka dalagaa wajjin dalagan taha. Tokkoffaadhaaf gatteesseetuma kophaa isaatti nasihaa yaaddaa fi akka nama nasihaa yaaduu yaas nasihaa yaaddee fi rabbiilleen akkana jee rasuulilleen akkana jee wanti tun rakkoon si akkana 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 jettee ibsiteef itti dhiifta. Namarratti nama waa namatti himuun nama qaanyeessuudha jedhanii yoo nama eegasii didee silaa gartee ala bahu taate malee. Tanaaf gartee obsuu nurraa barbaachisaa waan fedhan nuun jiruus san hin laallu kuni gartee waan uummanni tokko tokko ka gartee jibbanna islaamarraa islaamummaarraa qabuu fi uummata islaamaarraa qabuu fi ammallee da'awaa rabbii tanaaf duuba deebisuu barbaadu jira. Jara kana ammoo akkaataa itti yaamnu beekuu qabna yeroo sanis beekuu qabna akkaataa itti yaamnus beekuu qabna takkaa nama isa dhiyaatu fa'aadhaan itti himna takkaahuu yeroo inni mirqaana qabu fa'aadhaan itti himna yeroo inni aaree fa'aa hin jirre akkasitti tartiiba kana qabdi insha Allah ammoo wanni kanaatu hedduudha obsumaa ayyaana rabbi nu laafisu insha Allah. Ayyee jazakallahu khairan. Baarakallahu fiik. Ayyee halawa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ جزاكم الله خيرا. درسي كذلك أستاذ سورة الهمزة وما أدراك ما الحطمة ما نفجر ربنا محمد عليه السلام. إيه أسلوب أنا قرأت أمة عربة كبا أفان عربات بالقرآن هني bakka garii keessatti rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa waan takka hoggaa akka isin namaa galtu godhuu barbaadde takkaahuu akka isin sammuu namaa tana keessaa hin baane baruu yoo feete akkaataa jira akkaataa itti gaafii gaafatanii fi takkaahuu deebisaa deebisan tana. Rabbiin durarratti kallaa layunbadanna fil xuxama je jahannam xuxamaa je'amu keeysatti darbamuuf taa'aa je rabbiin. Deebi'ee gaa khitaaba kana Nabi Muhammadiin wamaa adraaka maaltu si beeysisee jeen mal xuxama xuxamaa waan taate. Xaxaamni kun takkaa Nabi Muhammadiif taha Takkaahuu khixaaba namuma gartee badii dalagu saniif ta'a. Akkuma ammaati saboo maaltu si beeysa beeytaa waan tan akka guutuun nama tokkoon jechuudha. Amma gartee istifhaamni kuni nama kana gartee irraa baqachiisuudhaaf akka namni waan tanarraa dheeysuuf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkana je'ee jan takkaahuu liilfaati nazar akka gartee ilaalchaan namni gamana as deebi'uuf Rabbiin akkana je'ee jan wallahu a'lam. يا أستاذ جزاكم الله خير. بارك الله فيك. أيوة ياسين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ غافين أنكبو غاف مكة أبليس كنيا بكري غافته. آية. أبليس تبقى صاحب ما وجين جر وجين وجنة. أيه. صلاة يو جنني صلاة كنا يرو مترو نتيمه هاي ما جان صلاة لكن ما يرو عربني دفع ما تارن كم نكمل كأي صلاة نيو نجينا إيدتا كذا نتكمي يرو متنين كورسا هاي ما جان صلاة. تكفى دراتي فجا نمنو هنغرتي رب ما نو هكذا يلش رب مبرا إني ما ترى الدنيا ما غرتي من دوما تشارك تسني وجه مسلا على ملء تربي تبرو سن الله اللي شيطانا تيصدقه دوبا نمني طهارة ملء صلاة مصيبة قدورة ولا لا خنا بيران أملي نمني المنا ما تقوى كان ربي سداتون ربي راهون سدات نيل منا ما رما سدات دوبا نما كان خنا وني بسموف وبلينك يا صلاة تلكسون أمر جبدو ومن علماء إلى أكجان نمني صلاة تلكسي نلي هندالو هذا باسا راندالو نلي هندالمو وان سالة نمني دالو قبري إسلام خيت لهن أولمو قامني ساقو أولمو نلي هندكمو irratti illeen salaatamuu jedhan qabrii islaamaa keessatti awwaalamu fageessanii gaara keessatti bakka wanni itti fumarraa awwaalanii jedhan duuba namni salaata dhiisee oguu kaafira ta'e akkana ta'u obboleeyyan kiyya mee kuni wahuma gartee salaata rabbii dhiisuufu qaba nama kana gartee ahammiyyaa salaataa ibsaniif salaanni guyyaa boruu dura karraa gaafatamtu isa yoo salaanni tole ibaadaan ta'e tolte yoo salaanni kee bade ibaadaan hundinuu badde ibsaniif nama kana namni kun takka naannoo salaata laafiftu keessaa dhufe taha takkaa'uu nama salaatan salaanne saahibee akkana ta'e takkaa'uu ammoo inni kun wallaalumarraa akkana ta'e sheexaanaa fi kanaa wajjini garaarraa muratanii suutuma obsaan gama rabbii kana yaaman ammallee akka salaanni طهران ملي هن قبلمنس اكمل لي ربي سبحانه وتعالى الرئيس غافتو تاوس صوت مسوتان ابسني في يو امو اني ديدي غورساني ابسني ديدي نما وجنياتن وجن دغان وجن غلن اساف ربي ساول ديساني اچين بودا خلاص الرما دي منچ نما ربي جيبخن هنگا درا خنا نما في سغل غرا غلچان جاني gorsaniituma gartee wajjin deeman hanga rabbii nama laaffise dubbii jabduudha wallahu a'lam. Hayyee jazakumullahu khayran rabbi umrii isin haa dheeressu. Barakallahu fiik. فؤاد تمام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ جزاكم الله خيرا. بكا حتى زرتم المقابر جيدو سنة كيف سنة لكم؟ إيه حتى زرتم المقابر تنا ومن علماء واحد دور جاني بكتنا دبتني قصة لما تولد دادتي جاني بيتي يعني دوك صالح تنا دو ولين دبنف صالح تنقرين يسيدا تفيان تيني جري دو خيستي تفسيره خلا خيزة واحد دبتهما وما كسا صحيح تكتك رادو بنمالي وانغا قباب سنة دبنو خدون دبنو أمتا Warra Qurayshiillee ja'anii ummata gurguddaa warra Qurayshii irraayi Bani Abdumanaaf faa Bani Saham faa jara kanaatuutu aangoo qabanii fi guddina qabanii fi heddummina qabanii fi ilmaanii fi qabeenyaan walitti dhaadatan jedhan. Walitti dhaadatanii Banu Abdi Manaaf tuni heddummaattee jedhan Bani Sahamirra. Heddummaatanii nama jiru ka ooyiruu qabuu fi ka mana qabuu fi kana hundaa'uu lakkaawanii xiqqaa fi guddaa fi dubartii fi dhiira hunda lakkaawanii deemanii qabriilee dhaqanii ka qabrii keessaallee lakkaawatanii kun qabriin tunis bara abaluu keenya kunis abaluu keenya jedhanii lakkaawatanii jedhanii waan akkanaa fa'aa odeessan. Akkasitti duuba kana faallee lakkaawatanii warra jiru jira. Warra lakkisanii miti tuni jiraatus osoo gartee isin addunyaa tana shaakaltanii ilmaanumaa fi duniyaa tana heddummeeffachuudhaan walitti dhaadattanii tanumaan wanna jettaniiti duuti isin dhuftee qabrii isin geessitee hamma qabrii dhayxanitti isin galchitutti tanuma shaakaltanii jechuudha jedhaniiti hirtee tana fudhatan ummanni. Ati amma isin amma zurtumii tanaatu maaliif lafti zurtumii tanaan fide jechuudhaafi? Eewa. Maal jettan? Ee akkas. Yaadni yaaduma isaatu naan galini duratti. Aslan namni bakka takka hogguu dhaqee arabni bakka takka hogguu dhaqu ziyaaraa jedhan. Ziyaaraa jedhan bakka takka hogguu dhaqan. Ziyaara jechuun wanta bakka takka dhiyaatu jechuudha. Gaaf tokko nabiyyi keenya alayhi salaatu wassalaami gurbaa tokko gaafachuudhaaf dhaqanii laydaa itti jira. Laydaa qaama isaa laydama. Kana duuba nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaami laa ba'sa xahuurun jedhaniin. Rakkoo hin qabu isin xaahartii jedhaniin. Laydaan tun dilii isinirraa xaahartii isin qulqulleessitii rakkoo hin qabu jennaan. Gurbaan jaarsii maal jee laa bal hummaa tazuuru bisheekh ilqubuur jee. Laydaa sheekha qabrii ziyaarsiftuu jee. Qaalichin teenye numa kute jedhan. Guyyumaa tokko bulee numa kute jedhan namichi. Araba irraa illee dhagayamtee jirti. Bakka takka dhaquu bakka takka dhaquu dubbatan ziyaaraatti irratti dubbatamti. Kun usluuba lugaa arabaa irraa takka jedhan. Wallahu a'lam. Hayyee jazaakumullahu khairan. Baarakallahu fiik. رزاق وسام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ كين جزاكم الله خيرا. ربي يسر حاجاتكم. بارك الله فيكم. Mee bakkee kakuu kanatti namni irra caala wannuma argetti mee sagalee namni shaakisaa jiru kana dhiifama baarakallahu fiikum nurraa cufaa kaame. Namni kakuu kanarratti ni kakata wannuma argetti wallaahi billaahi jedhee kakata. Haa dhufee kakuma kana heddummeessa. Bakkee kanatti kakuu isaa irratti maasenni maal irratti argamaa? Akkasuma nama walii hiriyaa galan tokko salaata irratti ni yaamanii salaata guyyaa kaan ni dhiisaa guyyaa kaan salaataan dhiisaa nyaata isaa waliin dalagatanii isaa waliin nyaatanii mee bakkee kanneen lamaanitti dhiifamaa wajjin naa ibsaa jazaakumullahu khairan. Gaafiin duraa namni tokko hoggaa gartee kakuun irraa barbaadame qofa kakata. Waan namni akkana goote ani hin goone je'ee yoo irraa gaafatan dubbii isaa san mirkaneessuudhaaf dhugaadhaaf kakata. Takkaahuu immoo yeroo takka takka namni kun gartee akkanumatti laa akkanaan goone wallahi laa wallahi balaa wallahi laa wallahi lakki awwala kan nu wajji nyaadhu lakki awwal nyaadhu lakki awwal nu wajji nyaata yaa nu wajji nyaadhu wallahi yee namni kun gartee afaanumaaf kana ni jaa tun humaatii miti. Tana tarabbiin laa yu'aakhidhukum Allahu billaghwi fi aymaanikum je walaakin yu'aakhidhukum bimaa kasabat quluubukum je. Kakuu heddummeessulleen gaarii miti maquma rabbiitiinuu ammoo wama dhugaarratti beek wama dhugaarratti ammoo waan hin godhin takka godhe jettee wallaahi jette. Waan godhuuf hin deemne takka wallahi godhuuf hin deema jettee yoo kakatte kijibaan tuni yamiina al-ghamus jedhamti. Kakuu dilii keessa nama cuubtu. Tokkoffaadhaaf kakuu tana kakatuun hin barbaachisu yoo akka nasiibaa afaanuma irra sii buute jette malee kakuu heddummeessuun gaarii miti. Maali kijiba faarra kakachuun mala akkuma sobaa faadhaaf. Tana gartee sani talamadaatiif rabbiin ammas laa yu'aakhidhukum Allahu billaghwi fi aymaanikum walaakin yu'aakhidhukum bimaa caqqadtumul aymaana jedhe rabbiin. Waan qalbii teeysaniin dhugoomsitanii raggaasiftanii rabbiin irraa isin gaafataa jedhe. Yoo gartee ma wanni ati irra kakattu san waan hin taane irratti beekaa itti yaaddee akka namni dhugoomsuuf jettee tooftaaf kijibaaf mala adda addaa baasuudhaaf kakatte tooni kakuu badduudha kakuu hamtuudha jechuudha. Kakatuun qabdu jechuudha. Tayyib tun sani yoommoo waan takka hin godhu jettee eegasii goote hoo kaffaartaa waan sanii guyyaa 3 soomanta takkaa miskiina 6 nyaachifta jedhan. Takkaa miskiina 10 nyaachifta takkaa ni uwwifta takkaa immoo guyyaa 3 soomantaa jedhan. Laakiin ammoo namni arraba fi kana eeguu gaariidha. Wooma hunda keessatti if eeggachuun gaariidha jedhu manni culamaa'idha. Ammoo nama salaanne wajji nyaatanii wajji dhuguudha. Rabbiin rahmatu nu haa godhu malee obboleeyyan kiyya beekteenyatti namootan tokko tokko ganda keessa deemee kawaa re'ee fi loonii fi kana qaqqalu kana jira. Kanuma salaanne kana biyya guutuu qalee nyaachisa bakka gaditti. Yoo fedhe guyyaa fedhanii salaata guyyaa fedhan salaatu. Duuba tana egaa uummanni culamaa akkuma waliin beeknutti mas'alaan nama salaata lakkisuu kuni beekaatuma gartee dantaa dhabuuf lakkisa moo moo waajibaa miti sunnaa laaleeti moo moo arrabbiin nan qixaatu je'eeti moo moo maali? Uummanni culamaa'ii bakka tana keessatti nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam wanni nuufi ummata muslimaatii fi ummata kaafiraa gidduu jira salaatuma dhiisuudha jedhe nabiyyiin. Al-ahdu alladhii baynanaa wa baynahum as-salaa faman tarakaa faqad kafara jedhe. Abdullah ibn Shaqiq maal jee kaana ashaabu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam laa yarawna shay'an tarkuhu kufrun ghayra as-salaa jedhe. Waan lakkisuun isiidhaa kufri nama geessaa salaata malee hin jirtu jedhan. Ibn Uthaymiin faan Rabbi rahmata isaanii haa godhu culamaa'iin beekamoon namni salaata lakkise guyyaa tokko salaatee guyyaa tokko fedhee haa dhiisu fedhee dantaa dhabuudhaaf akkanumatti haa lakkisu fedhee aboo waajibaa mitiyyee fedhee haa lakkisu akkuma lakkisettuu lakkifnaan salaata beekaa adaana osoo dhagahuu oolee bule kan salaanne kaafira jennaanii jedhan. Wanni inni qalees nyaadhamtu jedhan. Namni kuni kaafira tahee jira jedhani uummanni culamaa'idhaa dubbatan jechuudha. Nabiyyiin keenya immoo kiyya ammaas laa yatawaarathu ahlu millateeni shattaa jedhe. Namni diin adda addaarra jiru wal dhaaluun hin jirtu jedhe. Tanaaf gaa uummanni asirra dhaabbatanii hukumii hedduudha dubbatan uummanni asirratti tuni bootaayisiitii miti rabbiin nu haa laaffisu. Laakiin nama san walii galanii laalanii gorsanii yoo inni dide itti dhiisanii mana irraa dhawatan ruumii biraatti irraa galan warri rabbiin maali musiibaa nama fida maaliif beekan waan rabbiin nama fidu warra bani Israa'el rabbiin isaan hunda waliin halaake. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليهم ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. يا ربي دبت ربي مصيبة نما تقوتيني نما هند والإنقلافة ربي سبحانه وتعالى وأنت نتيف ربي إنه في سان لي هذا يلشو وأنت رأى في غاري ربي ولا فيس. جزاكم الله خيرا يا أستاذ قافيك الأسرس ما زالت المزانس ك كأني جب قفا قبت مغني همدايو قبت سلا همزان akkuma kalee jennetti gaa humazaadha jechuun isa nama hamatuu jedhan. Takkaa'uu gartee uummanni kuma kalee yanatti gaa humazaa jechuun nama gartee fuula namaa keessa taa'eetuma nama hamatu. Lumazaan nama immoo nama duubatti nama hamatu illee jedhan. Gariin kan gartee hamziin qawliidhaani afaaniini humazaa jechuun afaaniin nama hamatee nama diddiru. Lumazaan ammoo nama duubatti nama diddiru takkaahuu harkaa fi kanaan qaamaan qoosaadhaan gartee ishaaraa adda addaatiin nama gartee qoosuu jenne jechuudha. ايوه سلمي وما اني جبومتي وما ذكر اخاك بما يكره حديث جو كوني ها Laa jechuun keessan amma hamaa fi waan tana adda baasuu jechuudha moo inni jaalatu fi jibbuu isa adda baasuu jechuudha beektan. ايوه yoo inni waan inni jaalatullee dubbatanii hamataa jechuu kiyya. Ee hamadumma taa rasuulli keenya gaafannaan bar وإن كان في أخي ما أقول جناني وإن كان فيه ما تقول فقد اغتبته وإن لم يكن فيه فقد بهته yoo waan isa keessa jiru dubbattees kaan waan inni qabu dubbattees hamattee yommuu waan inni hin qabne jette immoo kijibuma guddaa irra keessee jeen. Kanaafuu waan inni jaalatu ta'uu waan inni jaalatu ta'uu hamuma ta'a hamuma ta'a. Laakiin gaasuni egaa akkuma gartee aadaa beekamu jechuudha. Waan inni fakkeenyaaf ammaan tan nama tokko tokko jira boo maquma maana kaaftan jee haloluu jira. Maquma xiyya maana kaaftan jee haloluu jira. Tokko immoo yoo khayriidhaan dubbatanii aboo waan tana nu gaafatanii eenyutu waan tana akkanatti khayrii tana dalage guyyaan abaluu dalage jennee yoo jaan amma tana waa humaatii miti ni hamalle taatu laakiin turumaatii miti. Laakiin waan inni hin feene waan isa aarsaa takkaa waan isa xiqqeessaa sanfaadha amma gaawwanni musiibaan gurguddoon. جزاكم الله خيرا. بارك الله. Ustaaz dhiifama maayikii malee illee gaafadhe taraan jiraatutti dhumateera gaafteeni. Gaafa ay maal jettan? Salaata في سيمتي بكري. dhiisu أنا جرأت مالي مفتار باسيرة في إتان يا ديوان. ayyee dhiise. مفتاح Ayyee الدين. jabaa. نعم السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف شيخي؟ بارك الله فيكم. ربنا بجراتني. سورة التكاثرين. Ayyee. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. معناها سامع. كلا لو كلا dhugumatti لو تعلمون osoo beeytanii علم اليقين beekumsa dhugaadhaa osoo beeytanii osoo beeytanii fuuldura rabbi dhaabbannee hisaabamnaa osoo beeytanii duniyaan lamaa shagalatkum attaka lamaa shagalakum attakaasuru عن الآخرة يعني asitti waatti qaddaran. أيوة لترون الجحيم أنا وقفت. لترون الجحيم achii lafaa kaati. Ammoo yoo isin diddanii gartee qaalii rabbi diddanii sanillee diddan taatte latarawunna wallaahi arguuf jiraattan aljahiima jahannam arguuf jiraattanii gaafa boruusan guyyaa boruusan jechuudha asirraa lafa kaatiyyan. أيوة أيوة جزاكم جزاكم الله. ربي بركات سنة ربي سنة رجالة. Ayyee baarakallahu sin dheeressin jabaadha baarakallahu. أيه.